akam jirtan dhaggeeffattoota hordoftoota miidiyaa madda nageenya. Oduu harraaf qabannee dhihaanne isinitti munkasii faana turwaane jirse wallooti. Oduu keenya jalqabaatiin hayyu dureen abaa'oo duraanii du'aan addunyaa kanarraa boqotee jiraachuun barame. Bal'ina isaa akkatti aanutti isiniif dhiyaatu. Hayyu duree abaa'oo duraanii kan ta'an obbo Galaasaa Dilboo du'aan addunyaa kanarraa boqotanii jiraachuun barame. Hayyu duree abaa'oo duraanii kan ta'an obbo Galaasaa Dilboo guyyaa muraasa ergaa dhukkubsatanii booda du'aan addunyaa kanarraa boqotanii jiraachuun dhagaame. Obbo Galaasaa Dilboo qabsaa Oromoo fi gameeyyii Oromoon qabdu keessaa isa tokko yoo ta'u, adda bilisummaa Oromoo keessattis nama lolee lolchiisaa turee fi nama mirga ilmaan Oromoo kabachiisuuf halkanii guyyaa dhama'aa ture keessaa isa tokkodha. Guyyaa kaleessaa jechuun bitootessa 30 bara 2022 halkan keessaa toora sa'atii 7 dhukkuba akka tasaa isaan mudateen osoo gara mana yaalaa geeffamaa jiranii daandii irratti lubbuun isaanii baate jedhu maddi keenya gabaasanuuf laate. Beekaa fi hayyu Oromoon qabdu keessaa isa tokko yoo ta'u du'aan boqochuu gooticha Oromoo obbo Galaasaa Dilboo kana qor qalbiin ilmaan Oromoo hedduu takka cabdee jirti jedhu. Miidiyaa madda nageenya du'aan boqochuu gooticha Oromoo obbo Galaasaa Dilboo kana gadda guddaatu natti dhagaama jechuun gadda isaa ibsata. Maatii fi firoottan isaatiif jajjabina hawwina. Ogeeyyoonni fayyaa hospitaala Xuqur Anbassaa hiriira mormii cimaa ba'anii jiraachuun dhagaame. Bal'ina isaa Umar Sabaa waan qindeeffate qaba. Doktoroonni yookaan ogeeyyoonni fayyaa hospitaala Xuqur Anbassaa hiriira ba'anii jiraachuun barame. Ogeeyyoonni fayyaa hospitaala Xuqur Anbassaa hiriira mormii cimaa gaggeessanii jiraachuun dhagaame. Mootummaan bilxiginnaa kufaatii irra jiru kuni hojjettoota mootummaa irraa gargaarsa raayaa ittisa biyyaa Itoophiyaa jechuun mindaa isaanii irraa jiraa yookaan kutuu yeroo darbe isiniif gabaasaa turuun keenya kan yaadatamudha. Guyyaa kaleessaa jechuun bitootessa 30 bara 2022 ogeeyyonni fayyaa Xuqur Anbassaa magaalaa Finfinnee keessatti dhukkuboota gosa garaagaraa yaalaa kan turan yoo ta'u, sababa qarshiin isaanii dhorkatamaniif mormii cimaa gaggeessan jedhu maddi keenya garasii gabaasanuuf laate. Doktoroonni Xuqur Anbassaa kun wanta dalagne dhorkatamne kana hunda itti gaafatamummaa kan fudhatu mootummaa bilxiginnaa biyyaan bulcha ofiin jedhu kana jechuun dubbatu. Mootummaa faashistii Abiyyi Ahmed gama kanaan waraana labsee yeroo waraanni isaa madaa'e hospitaala hunda irraa hawaasa dhorkuun waraana isaa yoo yaalsisu gama kaaniin doktoroota yookaan ogeeyyota fayyaa qarshii dhorkataa jiraachuun beekamaadha. Ibsa gaddaa Koongireesii Federaalaa Oromoo KFO'n baase. Bal'ina isaa Abdallaa Mewaan qindeeffate qaba. Ibsa gaddaa Koongireesii Federaalaa Oromoo KFO'n. Koongireesiin Federaalaa Oromoo KFO'n du'aan boqochuu obbo Galaasaa Dilboo ilaalchisuudhaan ergaa gaddaa dabarse. Obbo Galaasaan umurii isaanii ijoollummaa irraa kaasee qabsoo uummata Oromoo keessatti nama shoora guddaa taphatanii fi qabsaa'ota Oromoo gameeyyii lubbuun hafanii qabsoo qeerroo Oromoo argan keessaa nama tokkodha. Obbo Galaasaan qabsoo bilisummaa Oromoo kan waraana adda bilisummaa Oromoo aboo namoota adda durummaan hoogganaa turan keessaa yommuu ta'u, qabsoo karaa bahaatiin geggeeffame irratti nama shoora guddaa taphataa turedha. Obbo Galaasaan qabsoo hadhooftuu hamma yeroo kanaa keessatti uummata isaa cinaa nama cichoominaan dhaabbatee jaalala uummataa horachuu danda'edha. Dhaabni keenya Koongireesiin Federaalawaa Oromoo KFO'n lubbuu obbo Galaasaa Rabbiin jannataan haa qananiisu jecha firaa fi maatii isaanii akkasumas uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwina. Koongireesii Federaalawaa Oromoo bitootessa 22/2014 Oromiyaa Finfinnee. Boqochuu hayyu duree abaa'oo duraanii obbo Galaasaa Dilboo ilaalchisee ibsa gaddaa abaa'oon baase. Bal'ina isaa Sa'iid Dawwee waan qindeeffate qaba. Boqochuu hayyu duree abaa'oo duraanii obbo Galaasaa Dilboo ilaalchisee ibsa gaddaa ibsa abaa'oo bitootessa 31/2022. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waggoota hedduudhaaf gumaacha jabaa gochaa kan turan hayyu dureen abaa'oo duraanii obbo Galaasaa Dilboo boqochuu wayita dhageenya akka addaa bilisummaa Oromootti gadda guddaatti nutti dhagaame.
Bogalasan Oromia wal lagga bahana kamtet alatan. Bogalasan umri ijolumma sanitti qabso bilisumma Oromootti kan makaman yoo ta'u, ayyuduro yadda bilisumma Oromoo ta'uu dabalate qabso dhaabichi gaggeessi sadarkaalee adda addaa keessatti qooda fudhatanii jiru. Kanaanis sochii qabso Oromoon bilisummaa fi dimokiraasii gonfachuudhaaf gaggeessu keessatti gumaacha guddaa gumaachanii jiru. Jireenya isaa keessatti qabsoo hidhannoo fi siyaasaa keessatti hirmaachuu dabalatee arsaalee gurguddoo kaffalanii jiru. Imala qabsoo bilisummaa Oromoo bu'aa bahii hedduun itti baay'atu keessattis yoominaan qooda fudhatanii jiru. Gumaacha isaan qabsoo bilisummaa keessatti gumaachaniinis uummata Oromoo onnachiisuudhaan bilisummaatiif akka falmatuuf kan dammaqse yoo ta'u, gumaachi isaanii bara baraan uummata Oromoo waliin jiraata. Adda bilisummaa Oromoo bara 1992 keessa mootummaa ce'umsaa Itoophiyaa keessaa dhiibamee erga bahee booda Obbo Galaasaan Mormaa yeroo biyya bulchaa turan adamsamaa waan turaniif baqatanii gara biyya Jibuutii erga seenanii booda achirraa ammoo gara biyya Yuunaayitid Kingdam seenan. Biyya Yuunaayitid Kingdam keessas waggoota dheeraadhaaf jiraataniiru. Bara 2018 keessa ammoo Obbo Galaasaan waamicha mootummaa paartii bilxiginaa Dr. Abiyyi Ahmadiin durfan fudhachuudhaan gara biyyaatti galanii turan. Erga gara biyyaatti deebi'anii booda siyaasa biyya Itoophiyaa keessatti qooda fudhachuun hanga guyyaa boqotaniitti miseensa paarlaamaa Itoophiyaa ta'uudhaan tajaajilaa turan. Obbo Galaasaan bitooteessa 30 bara 2022 mana jireenya isaanii Oromiyaa Finfinneetti boqotan. Adda bilisummaa Oromoo naatii hiriyootaa fi firoottan Obbo Galaasaa Dilbootiif akkasuma uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwu. Injifannoon uummata bal'aaf adda bilisummaa Oromoo bitooteessa 31 bara 2022 Finfinnee. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduu narraaf qabannee dhihaanne kana gammaa daawwattaniidha. Qophiilee madda nageenyaaf an daawwachuu barbaaddan tuwiitira keenyaaf yuutuubii keenya jala dhagaasiniin jecha akka waan nu waliin turtaniif galatooma.